ማይ ጋድ ጉድ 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 ጉድ! ቤተሰቦች ምንድን ነው የምሰማ ዛሬ ደግሞ? ፑፑ የምሬ ነው እንግዲህ ፑፑ እንግዲህ ማይ ጋድ እንግዲህ ከዚህም በኋላ ለምንድን ነው እኔና አንቺ ሁልጊዜ ሰዎቹ ማላቸውን ገብቶ የኛን ህይወት የሚበጠበጡት? እኔና አንቺ ሂደን ፈርመን ባልና ሚስት እንሆናለን። ደግሞ ቀኑን ጠብቄ ደግሞ ሰርግ ድግስ እናረጋለን ብሎ ሲጠይቅ ሀይሚቾ መቼም አይሆንም እንደዚህ አይነት መቼም እንዴት እንደዚህ አስተሳሰብ ይዘት ይመጣል? ከዚህ ቤት አወጣኝ አልፈልግም ብላለች። ኦ ማይ ጋድ! እንግዲህ እኔ እንጃ ብሩኬ እንዳያችሁ ነው ፊቱ። ትናንትና ራሱ እንዳያችሁ ነው ፊቱ ጭር ብለዋል። ወላሂ እውነቴ ነው፣ ምሬን ነው። ብሩኬ ፊቱ ጭር ብለዋል። ደግሞ በቃ ትክክል አይደለም ብሩኬ። ወላሂ እውነቴ ነው የምላችሁ። አሁን ብሩኬ የምንረዳ ሰው አጣ። ብሩኬ እውነቴ ነው፣ ምሬ ነው። ብሩኬ የምንረዳ ሰው ብሩኬ አጥቷል። አሁን ወላሂ ብሩኬ ጭንቅ ላይ ነው። አሁን በዚህ በኩል ሀይሜን ሀጣሎ ብሎ ነው የሚጨነቅ። በዚህ ደግሞ አብሰላት እንዳያችሁ ነው። በዚህኛ ደግሞ አዩ እንዳያችሁ ነው። አሁን የሆነ ውስብስብ ውስጥ ገብቷል ብሩኬ። እውነቴ ነው፣ ፊቱ ራሱ ትክክል አይደለም። ማንም እኔ በጣም አዛዘነኝ። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ምሬ ነው። ከዚህ ደግሞ ከዚህም አንቺና እኔ ገብተን አንድ ላይ እንሆንና ጭንቀታችን በቃ እንወጣለን። ከዚህም በኋላ እኔና አንቺን ካገባን ማንም አይለይም ብላ ስጠየቅ ሀይሜ ደግሞ ምን ነገር አይደለም እንደዚህ አይነት መቼም ብላለች። እንግዲህ ፈጣሪ ጠብቃችሁ ሁሉም ነገር ከክፉም ከሽረኛም። እናንተ የምለያየት የምሮጡ ሰው ሁሉም አላህ ይጠብቃችሁ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ አክም ጀርታኒ ኡመተ ቃሊ ኡመተ ቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? አለን። እንዴት ቆይታ እንዴት ቆያችሁ እናንተ? ኤጋ አኩማ አርጊተኒ ሀይሜን ብሩኬን አራ ሙርቲ ጭማ ጀchuudha. ውሳኔ ጭማዳ ከንን ወሰኔ ዱፌ አኩማ አርጊተኒ ጋ ውሳኔ ነህራ ከባዲዳ ብሩኬን ከናን ድራ እንኳን ፍቅሪ ጋፈዱ yoo jedhaniyyuu arginee turreera kanaan dura jechuudha. Fiqirii hiyyeessii fi yoo jedhaniyyuu burukeen nama sodaatu jechuudha. Fiqirii hiyyeessuuf iyyuu jechuudha. Har'a immoo kabbaadii wusaanee haimeetiin eddee xalafetti bira deemee uffata geessee fi kana booda warra jireenya keenya keessa galee anaafsi addaan baasuuf ganama galgala rakkatu booda sargii goonee booda waan hunda goona anamma anifati mazzagajaa deemne farramne abbaa manaa fi haadha manaa taane jireenya keenya itti fufna. Warri addaan nu baasuuf ganamaa galgala rakkatanillee nurraa dhaabbatu jedhee yoo wanni gaafii hiyyeessuu fi haimeen gaafii sana irraan fudhannee akkuma argitanii maa'inni gaafiin akkasii alfalligim bilaalech. Maa'inni gaafii akkasii na gaafattuu hin barbaadu jettee jirti. Baay'ee tokko murteessa gaafachuufu maal jedheen gaafadha jedhee sodaatu otoo sodaatu narraa taqabbalti moo eshinaa jetti moo hin biinaa jetti jedhee sodaatee dhaqee uuma dhaqeeyyuu jechuudha. Akka isheenis immoo bootanaa qabduun ilaalaa sumarraan jedhee deeme jechuudha. Akkuma argitan egaa haimeen ariifadheen wanta kana keessa nagashu hin jiru jetteetti. Moo ni qalladdaa jennaan wallahi qalladaan jiru. Isa kanaan duraa qaldii miti, isa ammaa qaldii miti. Dhugaatiin hin jedha amma yoomiitti wanti hundinuu na salacha'ee jira kan inni jechaa jiru jechuudha. Amma wanti hundinuu na salacha'eera naatiin baqa dadhabee jira jedhee jira. Dhuguma nan dadhaba. Yoo argitanii jiraattanii burukeen sirriin jiru. Fuuluma isaayuu dhugaa kaleessaayyuu akkuma argitanii dhugaa rabbii baqa
sokkeera burukee maaliif burukeetiin nama sagar radda udhibe nama immoo bakka isarraa fudhatu wayin immoo nama isaa fuubatu dhabee jira saayitii kanatti baay'ee tokko nama zaansiina wallaahi laazim baay'ee tokko na gaddisiisanaati gara kanaan yoo jettani absalaat burukee barbaaddii jechuudha gara kanaan yoo jettanis immoo gara kanaanis yoo jettanii hayyuun burukee barbaaddii jechuudha jidduutti inni haymee dhabuu hin barbaadu jidduutti rakkina guddaa keessa galee jira jechuudha burukeen akkuma argitan cinqitii guddaa keessa galee jira wallahi haymee dhabuun barbaadu haymee immoo nan dhabaa jedhee cinqitii baay'ee keessa sodaa baay'ee keessa galee jira jechuudha isheen sunillee poolisiitiin si hiisisee giddiitiin nafaan hartaataa jechaa jirti akka as baatee dubbataa jirtutti jechuudha isheen kunis immoo har'ayyuu kuno waan jireenya isaanii keessa baatu miti sarraayyuu maftaan jara lamaan jidduuti bayii jara lamaan akkati jara lamaan jidduu galtee kasaan jeexuun barbaadu balbala keenya singayin nu bira singayin jedheera maftaanarra har'allee absalaat nama dhaga'uu miti jechuudha nageenyee fi dhugaa rabbii nageenyee jechuudha amma yoomiitti immoo akka kanaatti itti fufa jireenyi keessan gizee tokko dhuguma amma yoomiitti namni jidduu keessan galee sinjeeqa namni jidduu keessan galee sirraasaa jiraata amma yoomiitti akkasiin zallaqxanii jiraattu sini nama fuulduratti deemuuf taa'u miti eddee nama fuulduratti wal eeggatu abdiif wal eeggatu yoo ta'e eddee mana tokko keessa galtanii mana tokko keessa jiraatu ta'e abbaa manaa fi haadha warraa taatanii seera qabeessaan maaliif hin jiraattan nuti jechi gizee dhuguma kun waan barbaachisaadha nama burukeen jedhe dhuguma isaa jedhe wallaahi amma qarmatti fi qireenyaa taatanii mana tokko keessa taasisanitti abbaa warraa fi haadha warraa taatanii maaliif hin jiraattan seera godhattanii seeraatiin wal jaallattanii wal barbaaddanii waliin taa'aa jirtu akkuma gaaffii amma burukeen dhiyeesseeyu kanammoo taqabballee yeroo kemaaf gubda haymiyye yoo burukee shakkii irraa qabaatte yoo burukee boodammoo waan hin barbaanne ta'e maaliif yeroo ofii gubamee yeroo gaffa'ama waliin barbaaddan taana baay'ee tokko gaaffiidha kuni amma yoomiitti kanarra jireenya keessanii walii galtanii akkuma burukeen jedhe seeraan abbaa manaa warrummaa godhattanii too deemtanii namnillee amma tokko sinirraa dhaabbataa jedheeti burukeenillee amma yoo akkasitti abbaa nuti aniif isheen tokko yoo taane inni jidduu keenya galu kunillee nurraa dhaabbataati jedhee otoo sodaatu gaaffii iyyeesseefi jechuudha otoo sodaatuti wallaahi otoo sodaatu afuura citaa too baasuuti gaaffii gaafatee jechuudha gaaffii sana gaafate immoo kuno jalaa kufee jira gaaffii isaa jechuudha hin barbaadu jettee jechuudha amma yoomitti amma kanaatti akka kanaatti zallaqama namni immoo rafee nama hin bulu eessaan adda nama baasuuf yoo asiin guyyaa tokko nagaa ta'ani boru waa biraatu dhufaa jechuudha akkuma argaa jirtan yoo guyyaa 3 guyyaa 4 kolfani gaafa kaanii lola dhufaa jechuudha amma yoomitti akka kanaan zallaxu tidaarii keessa galanii lolliyyuu ni jira jettee haymeen ni jira addaga hawwalitti nama hidhu jira gizee sana hawwalitti nama hidhu jira waan obsatti godhatanii jira saayitii sanatti akka ammaa kanaa miti burukeessi kanatutti fakkaate natti fakkaata kanaafuu yeroo gubdanii namallee ofii keessan wal jeexxanii mana tokko keessa deegaltu ta'e immoo wajjiniin nyaattanii wajjiniin uddu ta'e immoo seera qabeessaa abbaa warrummaa godhatanii otoo waliin itti fuuftanii bareedaa tokko wallaahi laazim bareedaa garummaa hin taqabballe kana haymeen ammallee jechuudha yaada burukeen iyyeesse kanaan duras gaaffii namoonni gaafatanii kana burukeetiin jechuudha burukeetiin seeratti godhiitii hintala fuudhadhu jedhanii namoota baay'eetu maaliif waliin hin taatanii mana tokko keessa deegaluun keessan hin hafnani maaliif seeraan godhattee abbaa warrummaa fi haadha warrummaa beeskistee waliin hin jiraattanii jechaa jiru jechuudha haymeen kanan barbaanne kuno inni har'a ija jabaatee gaafateera gaaffii waggaa meeqa har'a haninni murteesse jechuudha gaaffii waggaa meeqaati kun gaaffiin kuni kan har'aa bichaa miti jechuudha waan burukeen har'a murteessee gaafate kuni hankaraan dura hordoftoonni gaafachaa turanidha jechuudha dhugaa dubbachuuf jechuudha kanaafuu baay'ee tokko dhugaa rabbii nama gaddisiisa haymeen fudhatteen jirtu gunguma hin ta'u kan isheen jette jechuudha ariitiitiin maaltu kana keessa nagashee kan isheen jechaa jirtu jechuudha ulfaata dhugaa rabbii akka ilaaltan kana miti jechuudha ammallee shakkii walirraa qabu jarri lamaan jechuudha yoo kanan taane yoo haymeen illee eddeessa barbaaddite eddeessa jaallattite eddee tokko mana tokko keessa eddee galanii jiraatanii gaaffii burukeen iyyeessee fi fudhachuun dirqama isheeti dhugaa boruuf abdiif
abbaa manaa kooti jettee waliin jiraachuu mitiire gaaffii namaa dhiyaate kana irraa fudhachuun ittiin ulfaanne eddee wal barbaadu ta'ee jechuudha jarri lamaan. Haayimeen irraa fudhannee kanaa jechuudha. Nama gaddisiisa dhugaa rabbii. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Maal jettaniiti mana tokko keessa eddee waliin eddee seera qabeessa godhatanii waliin hin taatan yoo ta'e maaliif rakkattu? Maal abdii walirraa qabdu akkasitti? Akkasitti abdii walirraa hin qabdanii jechuudha. Dhugaa akka kanatti waan nama abdiichisu miti. Kanaafuu baay'ee tokko nama gaddisiisa akkuma argitanidha. ብሩኬ ውሳኔ እኔ እንጃ እንደራሴ የብሩኬ ውሳኔ ጥሩ ነው። ለምን ብትሉ አሁን ብዙ ጥያቄ ኦዲየንስ ነው የጠየቁት በፊት ለምንድነው ቀለበት አደርጎ ለምንድነው ሽማግሌ ልኮ ባልና ሚስት አይሆኑም ለምንድነው አንድ ቤት ኖሮ ዝም ብሎ እንደዚህ የሚኖሩት ብሎ ብዙ ኦዲየንስ ሲጠየቅ ነበር በፊት ማለት ነው። ዛሬ ደግሞ እሱ ብሩኬ በፊት ይፈራል እንደዚህ አይነት ዛሬ ግን ወስኖ ነው የመጣው ራሱ እሱ ምን አለ ግን በኋላ ሽማግሌ ልካለን አሁን ሄደን በፍርማ ባልና ሚስት መዘጋጃ ሄደን ባልና ሚስት ሆነን ለምንድነው አላገባም ለና አንቺ ህይወታችሁ ውስጥ ገብቶ እንደዚህ መጠበጡም ይወጣሉ ብሏል። እሷ ደግሞ የሚለወጥ ነገር የለም እንደዚህ ስትል እኔ እናንተ ካገባኑ ብዙ ሰዎች አይተናል ገብቶ ወልዶ ይጠጣሉ ይለያሉ ያለች ነው። ሃይሜ ደግሞ ምላሹ ማለት ነው አይሆንም አይቀበልም ብላለች። ብሩኬም ተናድዶ እንዳያችሁ ነው። ብሩኬ ጭንቀት ውስጥ ገብቷል። እውነቴ ነው። ብሩኬ ምረዳ እኔ በጣም አዛዘን እውነቴ ነው የምላችሁ ምሬ ነው። ብሩኬ ምረዳ ሰው የለም። ብሩኬ አሁን በዚህ ሀዩ በዚህ እቺ አብሰላት ብዙ ሰው ይሆን ያስፈራሩት ነው። ሃይሜን ማህጣት አልፈልግም ቡራ ደግሞ ሃይሜን አጣለው ብሎ እሱ ፍራት ውስጥ ገብቷል። አሁን እውነቴ ነው የምላችሁ። እንግዲህ እኔ እንጃ በጣም ከባድ ነው። ሁሉም ነገር እንዳያችሁ ነው። ፈጣሪ እንግዲህ ህይወታችሁን ይስተካከልላችሁ፣ አንድ ላይ ያደርጋላችሁ። አንድ ሁሉም እውነቴ ነው የምላችሁ። እናንተ አላህ እናንተን አስተስማምቶ የኛም ጥሩ ነገር እንዳይደርሳችሁ ማያት ነው የምንፈልግ። የኛ እንግዲህ እንደ ፈጣሪ ነው ሁሉም ነገር። ቡራ አዞ እንዳይከፋክ እቺ ቀን ታልፋለች አንድ ቀን። እሷም እንጃ በጣም ከባድ ነው ሁሉም ነገር በጣም ከባድ ነው። ፍራቱ አሁን ቡራ እንዳያችሁ ሃይሜ ማጣቱ ነው። ሃይሜን አጣለው ብለው ነው እንደዚህ የሚሆነው። ብዙ ሴቶች እንደዚህ እንደ እብድ የሆኑ ነው። በጣም ይደብራል። እውነቴ ነው። ማሊክ ሃይሜ ዳቡር ራን ካንከ ሃይሜ ዳቡ ሶዳ ራን ካንከ ቡራን ባኤ ጭንቅቲ ተኮ ከሰ ገለ ሃይሜ አቡን በርባዱ ሃይሜ ዳቡን በርባዱ ይጀደራ ሃይሜ ዳባቲ ጭንቂ ባኤ ከሰ ገላ ጅራ ሃይሜ ሀርካ ባሱ ፈልከኒ ጉያ ከረከቱ ነው ባኤ namni immoo buraa beeku dhiibe dhugaa rabbii buraatiin nama isa gargaaru wayin immoo nama sarraa fudhatu rakkina dhabee jira jechuudha. Haymeen illee irraan dhiifamne jechuudha. Gara biyya alaatirree akka haymeetiin jala baasanii biyya alaatti dabarsanii nama biraaf godhuchuu barbaadanii halkanii biyya hirba dhabaniitu jiru. Biyya keessallee akkasuma akkuma argitanii zuuraa kan jiru hundinuu haymeetiin akka burukeef haymeen addaan ba'anii barbaadu jechuudha. Buraan immoo haymee dhabeen jiraadhu jechaa jira jechuudha. Kanatu cinqitii keessa sagasheera baay'ee tokkotti cinqitii keessa galee jira jechuudha. Akkuma argitan wallaahi cinqitii keessa galee jira. Cinqitii keessa kun akkuma argitan haymeen irraan fudhanne ittuu hancaaluu ta'ee jira jechuudha. Irraan fudhanne jechuudha. Ndidde niin barbaadu ayi qabbilim bilaallechi በጣም እኔ ራሴ ጨነቁኝ ወላሂ ላዚም እኔ ተጨነኩኝ። እነሱ ቦታ ወላሂ ላዚም በጣም ያስፈራል። እሱ ፈራለሁ ብለው ነው ሲጠይቅ ራሱ ሶዳዳ ማልጀዴን ጋፈደ ጀቻ ቱሬ እጁመ ጀባቴት ጋፈቴ ዋና ከሲ ዱራኒ አማ በቃ ሰቲ ጭያቴት ጋፊ ከነ ኢየሱን ሀርከላቴ ጀቹ ቡራን ጋረቢ jireenya keessa rabbi isin yaastakaakalu dhugaa rabbi ansi jiddu galee yeroo hunda halkanii guyyaa beqa sirraasu kanaan dhugaa rabbiin isin irraa haa dhaabu. Kana fakkaatti viidiyoon kun tana dhaggeeffattanii